Meeshu'el, Meeshuken, barii nagaa, barii nagaa, warra barii nagaa, mala warri nagaa, warra foorii nagaa, dheerii nagaa, dheetii nagaa, dhala dhaltii nagaa, dhala kormii nagaa, ala warri nagaa, loon nagaa yaa kawaaqii nagaa nuguu, ollaan nagaa, olli bulla nagaa, waaqii roobee ala tambaraagu, leendoon mirgitee okoleegu, nagaa waaqii nuguu, loon nagaa yaa katisaa ulee nagaa, tisaa ulee nagaa, elemaa gaatiin nagaa, tisaa nagaa faanigaa, nageenni oolee gaa, mijaay, karraan mijaay, tanaan mijaay. Harka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota Qaanqee Show. Nageenyi keenya kan jaalalaaf kan Oromummaa bakka isin jirtanitti isin haa qaqqabu yoo yaa isiniin jenneera. Sagantaa Qaanqee Show Amajjii 18 bara 2017 kan waggaa kanaa kan 2017 marsaa sadaffaa qabadhee isiniif dhiyaadheera. Sagantaan torban darbe waadaa isiniif gale har'a maatii qabsaa'otaa fudhadheen dhufa kan jedhe maatii qabsaa'otaaf maatii artistii Ilfinesh Qannooti. Ijoolleen Ilfinesh Qannoo keessaa nama tokkon dubbise, Hawwii Ilfinesh Qannooti. Dhumarrattin isiniif dhiyeessa. Amma waan tokko jechuun barbaada. Magaalaa Finfinnee keessatti Rabbi nabsee isaanii maaru obbo Bokkaa Dambidalloo irraa dhufanii naannoo Naggaadoch Hotelii achi bulu. Namni Dambidalloo kun Finfinnee gaafa dhufu Naggaadochii bula. Achi obbo Bokkaatu baay'ee nama qoosaa jaallatuudhas, nama sabboonaadhas. Kanaaf ani yeroo baay'ee waa'een obbo Bokkaan dubbatan sun barumsa guddaa nama baay'eef wanta ta'uufan yeroo baay'ee maqaa isaanii kakkaasa. Achi dhufaniitu hoteela Naggaadochii kana keessatu bulanii gurbaa tokkotu dhufe, ijoolleedhuma biyyaatii. Beektu, ijoolleen kiisii nama galtu kunis akkuma biyya alaa kanas biyya keessas jira maqaa dhaabaatiin. Naan gurbaan dhufee, "Waraanni keenya baay'ee naannoo kibbaatiin cimee jira. Kanaaf horii isinirraa fuuchuun dhufee, waraanaaf horii ergaa, birrii 500 isinirraa ennaa," jedheen. Obbo Bokkaan dhaggeeffatanii machi galagalan. Waan tokko hin jenneen. Gurbattiin ammas dhaabbattee, "Isinitti himaa meetteen alaas 300 kennaa, waraanaaf erguun qabaa, achirraan dhufee," jette gurbaan. Cal jedhan obbo Bokkaan. Gurbaan haasee haasee gaafa dadhabu cal jedhan. Gurbattiin, "Hic, namicha namoota akka keetii kana otoo jiranii Oromiyaan eessaa bilisoomti?" jetteen. "Kottu, kottu, kottu, kottu gurbaadhaan. Kuman sitti kennaa, Oromiyaan hin bilisoomtii," jedhan obbo Bokkaan. Jabbiloota koo. Jabbiloota koo hin dhaga'amu. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Maaloo, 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 maaloo. Haasaan gamaa lafan baatu, haasaan gamaa lafan baatu, albaa fataa bakka taate, albaa fataa bakka taate, tokko du'ee tokko taa'u, wal gaggalaa bakka taate, wal gaggalaa bakka taate. Eegulee garbatiisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa? Sagantaa Qaanqee Showutti hedduun namoonni baay'een gammaddanii nu barreessaa jirtan. Barreeffama keessan tokko tokkoon deebisuu yoon baadhes na of kalchaan isiniin jedha. Gaaffiilee maatii qabsaa'otaa ijoollee obbo Laggasaa Wagiitiif akkasumas ijoollee obbo Sooressa Abbaa Jaarraa nuu dhiyeessi jettanii warri na gaafattan hedduu keessaniif ijoollee obbo Jaarraa Abbaa Gadaa dhiyeessuudhaaf bilbila isaanii barbaadee argachuu hin dandeenye, nama naa kennuun dhabe. Kanaaf waan hin godhu hin qabu. Gaafan argadhu garuu guyyaa tokko isiniin dhiyeessa. Bilbila isaanii argachuu hin dandeenye, warri argattan yoo jiraattan naa laattan, nan dubbisa. Ijoollee obbo Laggasaa Wagii Bilisee Laggasaa Wagiitii wajjin yeroo lama sadii haasa'een jira. Isheenis qophiidha. Garuu qophiin kun yoom akka ta'e hin beekamu, dhuftee haasa'uudhaa fi isinii wajjin wal baruudhaa fi fedhii qabdi. Garuu waan isee qabe tokkotu jiraaf yeroo xiqqoo kennaafi. Hin dhufti, maatii haadhasee obbolaa lamaa wajjin isiniif dhiyeessuudhaaf irratti hojjechaa dhuman jira. Gama birootiin barreeffamni Qaanqee Showtti nuu barreessitan keessaa sagantaa kanatti warri hedduun keessan gammaddan, hedduun keessan barumsa irraa argattan, waa nu barsiisaa jirtanis, walaloo nu barreessaa jirtanis galata guddaan isiniif qaba. Biyya keessaayis warri nu barreessu jiru, biyya alaa kanaayis warri nu barreessan jiru. Namoonni sadii immoo jecha wal fakkaataa akka dhuunfaa kootitti kan naa barreessantu jira. Isaanis maal naan jedhan, "Abtaamuu, ati artistii Oromooti, baay'ee si jaallannaa, siyaasa dhiisii" naan jettan. Siyaasa dhiisii, siyaasi dhiisiin kun waa'ee uummata Oromoo haasa'u, namoota interview gochuu, rakkina hacuuccaa saba koorra ga'aa jiru dubbachuun siyaasa na godha jedhee hin amanu. Kanaaf hamma Oromiyaan bilisoomtetti haasa'u irraa dudduubatti hin deebi'u waa'ee uummata kootii. Waa'een uummata kootii waan na callisiisu hin qabu. Waa'een saba kootii waan afaan na qabu hin qabu. Sababiin isaa nama du'aa jira, nama ajjeefamaa jira. Kanaaf waa'ee uummata kootii haasa'u irraa dudduubatti hin deebi'u. Kanaaf yoo hin jibbame waan tokko natti hin fakkaatu. Isaan keessaa namni tokko sirriitti na beekaa. Namni kuni maaliif bara 2009 gaafan albeema jalqabaa fa'aa "Falma bilisummaa agagalma geessu, tokko qabna, tokko qabna, tokko qabna, gowwaan gowwaan" yeroo hamma kana sirbe maaliif callistee na ilaalta? Sirbi sunis siyaasuma. Siyaasa bara 2000, bara 1991 yeroo Addi Bilisummaa Oromoo biyya gale ijoollummaadhaan obbaree kaasee haga har'aatti utuu hin dubbatin yeroo rafuun ala callisee hin beeku. Kanaaf siyaasa gaafa jennu hacuucama, dararama lammii ofiirra ga'u haasa'uun siyaasa natti hin fakkaatu. Gorsa keessaniif hedduun isin galateeffadha. Garuu it's too late. Kana booda lafitti dhaaban hin jiru. Isinillee callisinaa waa'ee uummata keessanii haasa'u. Waan nu callisiisuu hin qabnu. Namatu du'aa jira. Namatu ajjeefamaa jira. Kanaaf waa'ee uummata ofii haasa'uun, dararama ajjeechaa saba keenya irra ga'aa jiru haasa'uun siyaasa nu gochisiisu. Gorsa keessaniif guddoon isin galateeffadha. Waanan godhin beeku ilmoon na dagatte, maaliif na dagatte dannii kiyya warri gaduu kaate maqaa na jijjiirti. Haati dhiiraan boosii lafa gangalattee utuu siin jirtanii maal saamama jettee. Oromiyaan hin boosii lafa gangalattee utuu dhalee qabu maal saamama jettee. Egaa malli maali? Malli maali mee yaada beeku mee maal naa maltee jirreen natti duultee. Kabraa biyya keessaa kan naa barreeffame xalayaa xiqqoo tokko Feesbuukii kiyya irratti isinii maxxanseen jira. Waa'ee dhaabolee Oromooti. Irreecha gubbaa irratti namni 500, namni 600 bakka tokkotti dhume. Ergasiis isa duras Oromoon biyya Itiyoophiyaa jedhamtu keessatti osoo hin du'in oolee buleen beeku rasaasa wayyaaneetiin. Sabni keenya ajjeefamaa jira. Sabni keenya dararamaa jira. Qeerraa buqqa'aa jira. Har'a immoo darbee darbee uummata sabaaf sablammoota akka uummata Sumaalee waggaa dheeraa walii wajjin jiraachaa ture. Liyyuu poolis jedhamanii uummati kun wayyaanee wajjin saba keenya lafarraa duguugaa dachii isaarraa fudhachaa jiru. Kun waan nu callisiisu miti. Uummata keenyatu ajjeefamaa jira. Uummata keenyatu qalamaa jira. Uummata keenyatu qe'eerraa ari'atamaa jira. Uummata keenyatu gidirfamaa jira. Yeroo kun hundumtu nun ta'u maqaa uummata Oromootiif qabsoofne, uummata Oromoo bilisa baasuudhaaf, uummata Oromoo dimokiraatessuudhaaf dhaaboleen Oromoo jedhan maqaa isin moggaasaa fi dhaaboleen Oromoo hundumtuun qubee A irraa kaasee amma Zaatti warri jiran cufti isaanii itti gaafatamummaa qabu. Maaliif nurraa callisan? Maaliif nuun dirmatan jedha sabni Oromoo biyya keessaa. Dhaaboleen Oromoo qabsoo isaanii lafarraa dhiisanii qabsoo Feesbuukii keessatti deebisuun maaliif? Yeroo uummanni Oromoo ajjeefamaa jiru kanatti hamma yoomiitti callisu? Haga yoomiitti akka nama nagarre ija qabatanii taa'u? Haga yoomiitti waa'ee bara 1991 achi duwwaa ta'anii nutti lallabu? Maaliif uummataaf hin birmatan dhaaboleen hundi? Uummanni Oromootu ajjeefamaa jira. Moo qeerroon gaafa biyya bilisoomsite biyya bulchuudhumaaf deemudha? Kanaaf uummanni Oromoo nu birmadhaa isiniin jechaa jira. Uummanni Oromoo nu qaqqabaa isiniin jechaa jira. Uummanni Oromoo saawwa tiksee dhabe ta'ee jira. Dhaaboleen Oromoo isinitti iyyachaa jira sabni Oromoo. Kana ergaan ni qaqqabe. Ergaan biyya keessaa gama kootti dhufe. Kun akka isin quuqu nan beeka. Kun akka isin waraanu nan beeka. Garuu yeroo uummata isin barbaadutti uummata keessan yoo qaqqabdan ta'e, yeroo uummata isin tufutu dhiyaachaa jira. Geerar geerarnaan jettu meekee geeraruuree, quuqaa garaa koo keessaa dubbadhee baafadhuure. Quuqaa garaa koo keessaa dubbadhee baafadhuure, baasee obbaafadhuure, takkaarra naannessuure. Takkaarra naannessuure, takkaarra naannessuure, takkaarra naannessuure. Oromoo koo, lammii koo, qomoo koo, na dhageessa kan biyya alaaf keessaa. Dubbadhee tan baafadhaa quuqaa garaa koo keessaa, mee gurra naaf ergisaa, sirriitti na caqasaa. Yoon hindoo goggorallee ofii yaamaa na gorsa, badii koo na sirreessa, badii koo na sirreessa, badii koo na sirreessa. Uruu keenya baranaa qonnee, sanyii facaasnee, daboo baanee aramne, eegduun itti xiqqaannaan firii simbirri nyaate. Kaayyoo keenya ganamaa baranaa tokkummaadhaan galmaan ni keenya jenne, osoo abdiidhaan eegnu abjuun keenya dheerate. Kana gaaraa na nyaate, sammuu koo na gubate, sammuun koo na gubate, sammuun koo na gubate. Hiriira bahaa jennaan tokkummaadhaan hiriirree, Oromiyaa mararraa alaabaa mirmirsine. Gabaan bahinaa jennaan hin bunnuus hin gurgurruus jennee wal mari'annee diinatti hulaa cufne. Faaya aadaa uffannee, marga jiidhaa qabannee, waaqa galateeffachuuf irreechaaf manaa baane. Jarri qaawwee nu lollaan kan nu dirmatu dhabne, kan du'ee awwaallanne, manatti ol dachaane, manatti ol dachaane. Qamadii godhagama da'oomaa ani hamu amanii walii qabu walii qabanii tolu yaadii warra diinaa gamtaadhaan itti duulu, duulanii waliin lolu, lolanii mirgaan galu jedhimee geerarime. Beekaafayyuun Oromoo kan keessaa fala jirtu, komiinsin irraa qabaa, na dhaggeeffadhaa martuun. Osoo uummanni keenya roorroo diinaan rakkatu, tokkummaa uumaa jedhee isinitti waakkatu, marii marii jettanii teessanii wal qocortu. Wal dhabdee nama dhuunfaa siyaasatti jijjiirtu, karaa social media walirratti ololtu. Kanatu qabsoodhaare, waan garaa nama nyaatu, waan garaa nama nyaatu, waan garaa nama nyaatu. Muka guddaa dulloomee ol dhaabbachuu dadhabee jigee karaarra ciisu qottootitti baay'atan. Saba guddaa gabroomee walii galuu dadhabee garee gareedhaan yaa'u yartuutitti dhaadatan. Oromoon silaa hayyu, Oromoon silaa hayyu, Oromoon silaa gootaa, maalumaaf didee yaadaan gargar facee laatan? Yaa Rabbii si kadhanne, yaa Waaqaa si kadhanne, mala nuu dhayi gooftaa, mala nuu dhayi gooftaa, mala nuu dhayi gooftaa. Obsi obsi naan jedhu garaa maalii na obsaa, kolfi kolfi naan jedhu ilkaan maalii na kolfai. Hirribniinis na dideeme, akkam ta'e rafaa? Imimmaan haadha qeerroo deesse dhala ishii dhabdee fuula koo dura dhufai. Yoo walii galle qofa qabsoonii sitti fufa, qomoo koo jajjabaadha, dukkanni hammaatullee gaaf tokko numa ifaa, gaaf tokko numa ifaa, gaaf tokko numa ifaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota Qaanqee Show, yeroo keessan irraa qusattanii nu waliin turuu keessaniif guddoo isin galateeffanna. Sagantaan itti aantu keessummaatti isin dabarsa. Diina keessirraa deebisuufi, bilisummaa sitti uwwisuufi, qeerroon kee garaa kutateera, jajjabaatti kaayyaan dhagoota. Imimmaan kee faffacaate hin boo'in, of jajjabeessi. Ati goota dafee naatu meebbisii nagaan gaggeessi. Diina kee sirraa deebisuufi. Jabaadhe kaa yaada dhiira. Yaada goota yaadhifaadhu jabeeffadhu sabbataati. Allaattii bishaan obaasa malee argitaati ilmaan kee. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota Qaanqee Show, beeksisa magaalaa Edmonton irraa nu qaqqabe. Amajjii 28 bara 2017 Konyaa Gadaa Bilisummaa Artist Elemoo Alii wajjin qophii addaa isiniif qaba. Kanaaf marti keessan kottaa irratti argamaa isiniin jedhu. Bakki isaas Ramadaa Hotel Courtyard B dha. 118 34 Kingsway North West, Edmonton, Alberta. Sa'aa booda sa'a 2rraa kan eegalu sagantaa addaa isiniif qabna jedhu. Konyaa Gadaa Bilisummaa magaalaa Edmonton irraa. Hawwii, baga nagaan gama Qaanqee Showtti dhufte. Galatoomii, galanni kee bilisummaa ta'u, gatii carraa kana naa kenniteef immoo baay'ee galatoomii. Hawwiin kan eenyuti? Mee seenaa kee gabaabsiti. Daawwattoota Qaanqee Show wajjin akka wal bartu si afeera. Ani Hawwiin jedhama. Ani mucaa Ilfinash Qannooti. Finfinneetti dhaladhee biyya kanatti guddadhee amma haadha ijoollee lamaadha. Durba tokkoof dhiira tokkoon qaba. Yaa obboleettii daangaadha. Badhaadhina baaliyaa, biyya goota, badhaadhina baaliyaa, biyya loonii badhaadhina. Dhufaa jira laacha kee, gurraaqee dhufaa jira masalaa, aleekum yaa ilmaa fira. Hin kuufamu kee baree, ilaalchaan hin kuufamu kee misoo, ilaalchaan hin kuufamu. Hundee qabdaa kan gu'ee, malee uumaan kan kuufamu kan gu'ee, malee uumaan kan kuufamu. Daawwii biyya kee karooma, namni kees bifaan iftuuma, kanaaf gammadee bohaara, anaaf sira maaltu jaala. Baalee jechuun bu'uura, dirree ishee qabsee naannoora, hankee maal himeen kanniisa, biyya hunda barsiisa. Yemmuu silaaftuu karoo koo guddaa gammadee garaa koo hunduu silaalee bohaarii, biyyi si caalu jiraare, biyyi damma faananiiti kee namni maal dhabaniiti, maaltu akkati hundi guutee ala manaa si hawwata. Yemmuu silaaftuu karoo koo guddaa gammadee garaa koo hunduu silaalee bohaarii, biyyi si caalu jiraare, biyyi damma faananiiti kee namni maal dhabaniiti, maaltu akkati hundi guutee ala manaa si hawwata. Kootu baalee gala, kootu baalee gala. Kootu baalee gala, kootu baalee gala, kootu baalee gala, kootu baalee gala, kootu baalee gala. Sirba bara meeqa keessa kan eegalte? Ani sirba keessatti hin guddadhe. So aartiidhuma keessatti guddanne. So sirbaaf jaalala guddaan qaban ture. So waggaa 14 ta'een sirbuu jalqabe. Garuu mana barumsaatti iddoo adda addaatti culture lafatti agarsiisnu kana yoo ta'e malee yaa serious hin turre. So 2010tti sirba seriousiidhaan eegallee concertii xixiqqoo adda addaa irra deebiin hojjechuu jalqabne hojii dhaabaaf. Isumaanii hojii kan biraanis jalqabamee biyya deemee sirba hojjedhee yaa as ga'e. Egaa Hawwii, har'a sagantaan irratti si afeerree sagantaa maatii qabsaa'otaati. Siin immoo gosa lamaan maatii qabsaa'otaa, haati kee Ilfinesh Qannoo qabsooftuu uummata Oromoo biratti jaalalaaf ulfina guddaa nama qabdudha. Bu'aa bahiin Ilfinesh yeroo keessa turtetti ijoolleen see maal keessa darban kan jedhudha. Lammaffatee immoo atis bakka haadha keetii buutee artii Oromootiin jalqabdee jirta. Waa'ee kanarratti waliin dubbannaa. Amma gaaffiin koosee jalqabaa, seenaarraa akkan dhageetti. Bara 1991 yeroo Adda Bilisummaa Oromoo biyya galee, Artist Ilfinesh Qannoo hawwisoo wajjin hojjechaa turte. 92 yeroo qabsoon kan Adda Bilisummaa Oromoo chaarterii irraa ba'u, Ilfineshis biyyaa ba'uuf yaaltee Boolee gubbaatti qabamtee deebisanii, sana booda isiniin dhiiftee gara bosona Oromiyaa naannoo baadiyyaa Hamboo keessa deemtee achitti qabamtee dhedheessa turte. Waa'ee sanaarraa yaadatta? Akkam ture yeroo sana? Akkamitti jiraattan turtan? Eeyu biratti isin gattee deemte? Na yaadadhaan waggaa 8n ture. Ijoollummaa koo keessaa kan baay'ee yaadadhus yeroo sana wanta baay'een block goonee irraanfachuu barbaannaa turre. Garuu irraanfachuun xiqqoo ishee namatti cimaa. Wanta baay'ee dabarsine, nuti harka Oromoo irratti guddanne, Oromootu nu guddise jechuun danda'ama. Yeroo isheen gusii hidhamtee jalqaba nu dhoksu turani. Akka isheen hidhamtee nutti himanii, biyya alaa deemtee nuun jedhu turan. So biyya alaa jirti seenee kana barbaannaa, sana barbaannaa jennee telefoonaan ishee haasofsiisna turre. Ishee miti garuu, hiriyaa isheetu ishee taatee nu haasofsiisti turte. Akka ijoollee xiqqootti waan hawwitu baay'eedha. Kana hawwinaa, sana hawwinaa jennee isheetti himanna, yoom dhuftaa, kana nu fidii kottuu, kana nu barbaanna, wanta yeroo hundumaa nu bilbilti turte. Dhumarratti garuu akka isheen taane hin bare ani, daangaan illee xiqqoo turte. So ergasiitti na dhukkubuu jalqabee, depressioniidha, gus depressionii maal akka ta'e hin beeku malee. Na yeroo cimaa dabarsinee, isheen gus waggaa 2f hidhamte. So wanta baay'ee keessa dabarsine. Hawwi, yeroo sana eenyu bira jiraachaa turtan? Yaa, amma maqaa dha'uun xiqqoo na rakkisaa. Maaliif biyya jiru. Garuu firootuma isheeti. Isaan bira nu keessee deemtee, maaliif baadiyyaa akkuma keessa akka hin deemneef baadiyyaan dandeessan jettee achi nu keesse. Garuu daftee deebitii seenee nuti. Garuu achumaan Hedduu galatoomi. Manni hidhaa maayikalaawwis turteetti, ሶስተኛ ፖሊስ ጣቢያ, Dhedheessaa, iddoo baay'eedha. Sana hundumaa haasa'uun egaa xiqqoose hin dheerata. Mee yeroo harmeen kee biyyaa baate sana isiniin gattee eenyu biratti isin dhiisteeti kan isheen gara Keeniyaatti baqattee baate? Yaa, gusi manuma turre, namoota baay'ee nutti dhiyaatantu nu bira ture. Gusiis Oromoodhumatu nu jiraachisaa ture. Yeroo isheen nu bira tures Oromoon gaaf tokkollee nurraa fagaatee hin beeku. Inni shufeerii ta'ee wanta barbaachisu kasalatu nafiin, xaafii nafiin, waa tokko mana keessa hin binnu turre. Wayyaas yoo ta'e yaalaatiin yoo turani. Guyyaa guyyaatti akkuma isheen yeroo nu bira turte sana dhufanii nu gaafatu turanii, dhufanii nu ilaaluu, nu eegu turani. So garuu haadha yaaduun jira. Keessumattuu dubartii gaafa taatu haadha kee barbaadda. Abbaas hin qabnu turre. So jaalalli haadhaa jira. Ofiishee beelaftee anaan beela baaftee, ofiishee dheebottee hayyoo anaan dheebu baaftee, dhiira faana riirtee mudhii sidattee, rakkattuu sobsitee mayooko anaan karoomsitee, ayooko jaalalli kennumu, ayooko yoo himamee numu deessee. Yaaddanii so manni barumsaanis baay'ee rakkisaa ture. Wanta baay'ee rakkachaa turre akka barbaaddeetti hin guddattu lafa haati kee hin jirre hunduma beekaa haati barbaachistuudha hundumaatu. So sana hin qabnu turre wanta baay'ee miss goone ijoollummaatti gati isheen qabsoo kana keessa turtee fi isheen qabsoo kanaaf malee nuuf badaa dhimma hin qabdu turte haqa dubbachuuf yoo ta'e kan isheen yaaddu kan isheen dhiphattu kan isheen wanta hunduma hawwitu ejjennoo isheef ture wanta oromummaa isheef malee ijoolleen koo maal ta'anii kun baay'een turre akkaataan ilaalutti so har'ayyuu akkasii. Harmee koo biyya baasheerra godaante biyya hambaarra qubatte kaayyoo qabdeen galma geenye raada darrabeetti hin deenye kanaaf lammii hundaa talabsaafi harmee koo biyya baasheerra godaante biyya hambaarra qubatte kaayyoo qabdeen galma geenye raada darrabeetti hin deenye kanaaf lammii hundaa talabsaafi. So kan ishee wajjin wal barree nuti erga biyya kana dhufte booda kan ishee qufnee ishee jalatti guddanne malee biyyatti yeroo dheeraaf hidhanne duwwaatu yeroo baay'ee ji'a tokkoof isaa ta'u ji'a lamaaf isaa ta'u galtee dhuma baatti yeroo hundumaa. So sodaan jira, duutii jira, maaltaatii jira. Kun immoo ijoollummaa keenyatti nu miidheera. Akka har'aan guddadhee ijoollee koo baay'een isaan take care godha maaliifi nan sodaadha isaan dhiisee deemuu isaan irraa fagaachuu ijoollummaa korraa kan haadha malee guddanne anis ijoollee koo sana dhabsiisuu hin barbaadu. So wanta ijoollummaatti dabarsine hundumtuu amma erga guddannee booda ammayyuu nu miidhaa jira nurraan galle. So yaa maqaa immoo namoota nu gargaaran tokko lama jedhee haasa'uu hin danda'u. Nama baay'eedha. Baay'een isaan galateeffachuu barbaada maaliif carraa kana argadhee isaan galateeffachuu argachuu kootti baay'ee galatoomiyaati. Akka warra kaan immoo isa gadhee immoo gaafa biyyi keenya bilisoomte haasofna. Hedduu galatoomii artist Hawwii. Marsaa lammaffaan harmeen kee yookaan artist Ilfinesh Qannoo mana hidhaa seente yeroo obbo Ibsaa Guutamaa gara biyyaa dhufanii mana hidhaa turanii obbo Leencoonis dhufan sana hiriira nagaa ba'anii turanii yommuu isas qabamtee turte Hawwii harmeen kee. Waa'ee sanaa hoo yaadatta? Yeroo sanas waa tokko hin beeknu nu dhiisteedhuma deemtee mana barumsaattis dadhabaa deemnee yaa baay'ee miidhamneerra waan ishee arginus nutti hin fakkaanne garuu rabbi nu gargaaree ji'a 8 booda wal argine Keeniyaatti garuu akkaataa nuti Keeniyaa galleessi haala bareedaan turre namumatu nu gargaaranii achi geenye. So akka ijoollee xiqqootti baay'ee wanta rakkisaa ture. Ijoollee wanta akkasii keessa darbuu irra hin jiru. I'm sure kan nurra caalaa miidhame baay'eetu jira. Garuu seenaadhuma koo haasa'uudhaaf baay'ee miidhamneerra. Garuu as geenyerraa Rabbiin haa galatu. Artist Ilfinesh Qannoo Hawwi siif eenyudha? Haadhuma qofaadha moo jecha biraatti waamtus qabda? Isheen haadha duwwaa miti anaa fi fakkeenya guddaadha. Harmee koo biyya hambaa godaante, biyya hambaarra qubatte, kaayyoo qabdeen galman keenye, raada dorrobeetu hin deenye, kanaafi lammii hundaa lallabsaa. Harmee koo biyya hambaa godaante, biyya hambaarra qubatte, kaayyoo qabdeen galman geenye, raada dorrobeetti hin deenye, kanaafi lammii hundaa lallabsaafi. Ofiishee beelaftee anaan beela baaftee, ofiishee dheebottee hayyoo anaan dheebu baaftee, dhiira faana riirtee ishee sidattee, rakkattuu sobsitee mayooko anaan karoositee, ayyooko jaalalli kennumu, ayyooko yoo himameennumu, deeseeko keekuna naafadha, ayyooko siin qabamaa gadda, ayyooko na biyya maarsite, deeseeko gaariif yaraakite, ayyooko hanga rabdiin kunnee, deeseeko kunoo waliif fufnee. Ani akka haadha koo duwwaatti isheen ilaalu, waaqa dubbachuuf yoo ta'e, akka haadha Oromoottiin ishee ilaala. Maaliif, xiqqummaa keenyaatti kaasee namni mana keenya hin jiraanne hin jiru, namni mana keenya hin dhufne hin jiru. Oromoon hundumtuun dhufee oolaa, hunduma harka banaadhaan fudhatti. Sun immoo jaalala eenyummaa isheefi. Jaalalli ishee Oromoo haa ta'u malee jetti, yeroo hundumaa Oromoo haa ta'u malee morma jala galaa dhungadhaa jetti. So sun immoo nuuf sammuu keenya keessatti hafeera. So yoo Oromoo ta'ee, abbaa fedhe yoo ta'e, Oromoo taanaani wajjinuma duuna si galee, kana isheerraa fuune. Isa amma hundumtuu walii hiree iddoo adda addaatti taa'ee kana hin beeknu nuti. Nuti kan guddanne Oromoon tokko akka ta'etti, kan ijoollee keenya barsiisuus barbaannu Oromoon tokko akka ta'etti, ani kan hin beekus Oromoon tokko akka ta'etti, wanta kan biraan beeknu baruus hin barbaadu. So kana fakkeenya taatee kan nu barsiiste isheedha. Kanaafin baay'ee ishee galateeffachuu barbaada. Eenyummaa koof, afaan koof, Oromummaa koo akkan jaalladhu gatii na gootii fi baay'een ishee galateeffadha. Kanaafuu anaaf fakkeenyadha isheen. Karaa sirbaatu hin ta'in, akka haadhaa duwwaatu hin ta'in, akka Oromoo tokkotti anaaf fakkeenya guddaa naa ta'a. Maaliif, isheen ammayyuu yoo ta'e yaadni ishee galma hin geenye. Ammayyuu hawwaa jirti. Garuu kan baay'ee dhukkubsati. So kanaan Rabbiin kadhadhumaa inni utuu isheen bilisummaa isheen argin akka waan taaneef, maaliif, yeroo baay'ee, yeroo dheeraatti gubatteetti. Ammayyuu yoo ta'e guyyaaf galgala waayuma kana malee wanta kan biraa himan qabdu ishee. So sirbi suni kanarra hundaa'eeti, seenaa isheeti, seenaa ishee himaa na barachee naa hojjeta. Malli maali, malli maali, maloyaa abjuudhaan malee sin argaa ni guyyaa. Malli maali, malli maali, maloyaa abjuudhaan malee sin argaa ni guyyaa. Malli maali, malli maali, maloyaa abjuudhaan. Xiqqoo xiqqoo si rakkisaa jira. Afaan Oromoo ala afaan meeqa dubbatta, Hawwi? Afaanii ammaaf afaan afuriin dubbadha. Hamma kana hundumaadhaan sirbuu, haasa'uu ittiin dandeessa jira. Yaa. Hawwi, obboleettiin kees Daangaan akkuma kee wallistu turamte? Daangaan baay'ee cimtuudha. Amma baatutti jarjareeraan iyyuu. Daangaanii muuziqaa understand gooti. Sirbuu duwwaa maal maal mixxisuu hin ta'in, isheef gala muuziqaan akkaataa haala kan biraatiin kanaaf hin galle. Ijoollummaa fuuldurri yaadata yeroo jaalallee jabaannee kolfiinee ifi yeroonis nu gagee. Nayya kakwaeke nanoo baby amma walli surree nana kafulake manoo baby dhabdus na birallee wanjatteen si jaala umurii kee guutuu bareedu yaadin si jira kan jedhee si uumaa turiyyuu jecha kee kennitiin takka baby deebistee fudhattee dhugaadhaan kadhattee matoo baby irraanfattee mooree. Hin deemuu kee si uumaan miidhe duriyyuu kabaja qabaanne jiraanne waggaa meeqa guutuu ija kee qabattee malee baby waan tokko ilaalu sitti fakkaatetti malee baby gocha akkatu. Oromiffaa haa ta'u malee, namni tokko dhufee afaan isaatiin akka barbaade godhe yoo sirbee nan deeggaraan. Maaliifi, afaan kee nama tokkos haa ta'u nama lama barsiisuu jechuun anaaf wanta guddaadha. So biyya raan jiraadhu keessa nuti nama baay'ee miti. Afaan keenyaan immoo gaafa sirbinu show gaaf gaafii qabna. Achi baanee gaafa agarsiisnu fa'a kuni aadaa keenyaa fi afaan keenya barsiisna jechuudha. Kanaafuu rakkoon qabu akkaataa itti sirbituu fi styleiin kee isa miti kan ilaaluu qabnu. Kan ilaaluu qabnu afaan keenya sirbuu keenya tokko. Lammaffaa immoo wal deeggaruu qabna. Wal gargaaruu qabna. Yoo dadhabina qabaanne dadhabina sana wal gorsuu malee wal arrabsuu miti. Yeroo baay'ee waa tokko hojjettee afaan keetiin uummata kun gammachiisaa jettee achi baasta. Hundumtuu jaallachuun isaarra hin jiru, maaliifi hundumtuu taste adda addaa qaba. Garuu Afaan Oromiffaa gatii ta'eef duwwaa nama sana deeggaruu dirqii keeti. Nama sana bira dhaabbattee maal jechuu qabdaa? Okay, style kana hin jaallanne, style koo miti, garuu afaan keetiin sirbitee jabaadhu. Iddoo akkasii sirreessitu, akkas gootee sirreessite bareedaadha jedhamutu sarreera malee kun gadheedha, kun aadaa keenyatti, kun naatti, kun anaaf naan fudhatamu. Kootiin hin sirba, aadaa koo bareecheen baasaa, aadaa bareecheen sirba amma naa danda'ame, amma dandeettii kootii. Ammayyaa immoo isas amma dandeettii style kootiin hin hojjedha. Abbaan na jaallate galatoomaa, galanni keessan bilisummaa ta'u. Abbaan hin jaallanne immoo channelii jijjiirudha. That's it. Kanaafuu dhaamsa dabarsuuf baasa. Maaliif, comment adda addaa garaa galaaf artistoota keenya irratti sirba gaafa baasanii moraalii walii tuqu, moraalii isaanii tuqu. Maaliif hin galateeffannu? Artistiin kun qarshii baasanii, hojii isaanii fudhatanii. Yeroo isaanii fudhatanii sirba sana ala baasan miti. Sun qofaan gahaa ta'uu qaba ture. Sirba sana hin jaallanne, sirba kan biraa kan jaallattu filatta, arrabsuu hin barbaachisu. Warra Habashaa bira yoo deemne baay'ee wal deeggaru, baay'ee wal bira dhaabbatu. Akka fedhe yoo gadhee ta'ellee ormatti baasanii gadheedha jedhanii dubbatan. Wal gorsu, as bira sirreessii, as dadhabina qaba. Utuu akkas wal bira dhaabbannee ammuma baay'ina keenya maayilii fagoo ga'uu dandeenya turre. So ammas abdiin qaba. So karaa hojii kootii ani hojii adda addaan hojjechaa jira. Isa ammayyaa style kootiin hojjechaa jira. Malo na disipo. Oh, malo na disipo. Oh, malo na disipo. Oh, malo na disipo. Awadan sigalan DBS yaku. Awadan sigalan DBS yaku. Kiya ifa jirai kan kemo himbeku. Murtiki natimi amilen kodatai. Murtiki natimi amilen kodatai. Sammu ko abokatu naf godini fama. Yumalte nanata, yumalte yehi, yumalte nanata, yumalte. Isa aadaa immoo akkuma aadaatti hojjechaa jira. Sabboontichaa galmeen karameessa, fengalee gudhaarfan kaleessa. Rafeen buluu maabchuun na wareersa, yaa rabbii koo yoo maaliin nu geessa. Sabboontichaa galmeen karameessa, fengalee gudhaarfan kaleessa. Rafeen buluu maabchuun na wareersa, yaa rabbii koo yoo maaliin nu geessa. Yaa bareedaa baatii magaalama, si jaalladhu gaatii ani na boojii dabbareen kee jiru na dolkitee si argadhu malee jiruun qabu dhageessifan qabu suma obsaan irrafu obsaan qabu waan jaalalaaf safuu. Kamaan fakkaatulli yaada si bira loohii dhufaan jira. Jaalalummaa fufnee tan sirraa qaba sabboon abbaa sabaa. Sabboon bakkeetan laalii jaallattee sumaan abdii guddii. Bareedina addaa uumamaa qabda hedduus ni miidhagda. Anaaf miidhagda. Bareedina uumaa qabda. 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 So I'm sure artistoonni keenya hundumtuu akkasumatti hojjechaa jiru style mataa isaanii. So kabajuufii qabna sana. Hawwi, mee sirba harmee keetii "Rifeensa mataallee gogaasaa dannee" kan jedhurraa mee nu jedhe. Rifeensa mataallee gogaasaa dannee biyya abbaa keenya irratti diinaan dhuunfatamne akkuma bosonuu haramne ajjeefamne maqaa diimookiraasiin baay'ee ukkaamamne. Dhidheessatti yeroo nu dhoksaa turan sana. So gaafa isheen mana hidhaatti hidhamtee dhuftu ishee ta'uu ishee hin barre. Ani boo'uun jalqabe, maaliif kun haadha koo mitiin jedhe. Mataan ishee haadamaa ture. Hin furdatte, maaliif akka furdatte hin beektu, beekuu qallachuu qabdi turte sila. Mana hidhaa keessatti warri ishee wajjin hidhamanii baay'ee ishee gargaaru turanii. Gaafa reebamtullee iddoo ishee haa reebamnu warra jedhan turanii, rabbi isaaniif haa kennu. So bu'aa baay'ee keessa dabarsite, baay'ee miidhamte, erga achi baatee jalqabdee fayyaan qabdu. Iddoo gadhee faa rukutamteetti. So sababa isaatiin kan isheen amma dhukkubsachaa jirtu. So yeah, rifeensa gogaa sanirraa. Hawwi, na yaadadha, yeroo Ilfinesh biyya keessatti baandii bilisummaa keessatti sirbaa turte, Macaaftuu lamafaa galma Minilik faa keessatti. Intalli xiqqoo waltajjii irraa see wajjin shubbisaa turte sun si miti? Ee. Akkam, ammayyuu shubbisamu? Ammayyuu akkasi. Xiqqummaa kootii kaasee, gullallee kaasee ishee biraa nafuu ture. Yeroo hundumaa achi nafuutee deemti. Gullalleetti uummatuma keessa guddadhani. Namni na eeguu sun turre, loltoota keenya faatu na eegaa ture. Warra biiroo keessa hojjetu faatu na eegaa ture. Isaanumaan hin beekan, isaanumaan wajjin oola ganamaa kaasee amma galgalaatti. Isaanumatu na nyaachisaa, isaanumatu na dhiqaa, isaanumatu na eega ture. So jaalala guddaan isaaniif qabaani. So gaafa sirbaas kanaan yaadadhu, keessumattuu waa'ee Gullallee gaafa yaadadhu baay'ee keessi keessatti dhaga'ama, maaliifi tokkummaan uummanni qabu adda ture. Xiqqoo ta'ee sammuu koo keessatti hafe. Sun immoo maayinni musliiman jedhu, kiristaanan jedhu, waaqeffata, anything, Oromoo haa ta'u malee achi kan dhufne hin jiru ture. Jaalala uummanni waliif qabu. Sirba faa qopheessu turanii, yeroo sirba sanaan gidduu dhaabbadheen isaan gidduu sirba oola. Jaalala sana baay'een baay'een yaada, baay'een hawwaa, amma har'aatti jaalala sanan arga uummata Oromoo keessa. So gaafa akkas jedhee dubbadhu yeroo baay'ee namni maal beektaati, ijoolleedha naan jedhu. Garuu sanatu sammuu keessa na jira, tokkummaa keenya. So ammas hin dhufti. Abshir, Waaqayyo jira. Kan biraa. Minilikis sirriitti yaadadha. Wanta na dinqu keessaa maa inni diinni tuma akka sana isaan reebu, tuma akka sana gidiraa isaan agarsiisu, alaabaa uffatanii, alaabaa qabatanii, ummata sana keessa dhaabbatanii, uummanni keenya gaachana keenya jedhanii achi keessa dhaabbatanii sirbuu turan. Ani godhu kan ofin jaalladha baay'ee. Isaaniin garuu aartistoota keenya yeroo sana baay'een galateeffadha. Baay'een isaan dinqisiifadha. Onneen isaan qaban kana caalaa jechuun danda'u. Baay'ee baay'ee isan barbaada, isan hawaa, onnee akkasii qabaadheen jedha. Onnee qabaa xiqqoo akkuma garuu yeroo namatti tola ture. Hedduu galatoomi, Hawwi. Egaa namni jireenya isaa keessatti guyyaan tokko guyyaan isa gaddisiisu numa jiraata. Namoota baay'een gaggaafadha. Guyyaan si gammachiisu hedduutu jiraachuu mala. Garuu guyyaan baay'ee itti gaddan tokkotu jira. Kan kee guyyaa kam ture? Wanta baay'ee jira. Garuu kanaan baay'ee gaddee keessaa tokko inni maybe gadduun nan barbaachisu, garuu haadha koo baay'een gadda. Yeroo hundumaa na gaddisiisti. Maaliifi guyyaaf galgala durii kaasee kan isheen hawwitu, nu caalaa kan isheen barbaaddu bilisummaadha. Dhaabbannoo ishee, isheen dhaaba tokko keessa turte, dhaaba sanuma keessa jirti. Nuti dhaabuma. Sana keessatti dhalanne, dhaabuma sana keessatti guddanne, dhaabuma sana keessatti duuna. So kan baay'ee natti dhaga'amu maa inni yeroo hundumtuu achirratti duulanii namoota umurii isaanii guutuu guban, namoota baay'ee miidhaman, kana akka warra haadha kootii kan akka ishee immoo baay'eetu jira. Isaan kun na gaddisiisa. Maaliifi isaan ta'anii bilisummaa hawwu innaa yeroo hundumaa boossi, yeroo hundumaa gadditi, utuma dhukkubsattee jirtullee waa'eema dhaaba kana gadditi. So isa namni taa'ee wal nyaatu, isa namni taa'ee walirra duulu, isa kun baay'ee ishee gaddisiisa. Ani immoo ishee akkasitti arguuni baay'ee na gaddisiisa. Kan isheen barbaaddu biyya ishee jiraattee uummata ishee wajjin jiraachuu barbaaddi. Sana gochuu immoo hin dandeessu. So nuti yaa gaafa isheen mana hakimii fa'aa ciistu, yeroo hundumaa mana hakimii ciisti. Kan isheen dubbattu qarshii buusaa, oduu haaraa maaltu jira, kana nu gaafate, isheen du'arra jirti. So 2009tti baay'ee dhukkubsattee koomaa keessa galtee, kanaan booda kun baay'ee sodaachisaa nu jedhanii abdii kutannee torban tokko akkas koomaa keessa turte, abdii kutannee nuti qophaa'aa turre. Gaafa isheen gus immoo kan isheen dhukkubsatte qophii qopheessaa turte Oslootti. So qophii sana tun fixiini kan isheen dhukkubsatte. So akkuma isheen ija ishee bante kan nu gaafatte anaaf daangaadhaan akka qophii kana nafne deemuu qabdu jedhu jette, isheen du'arra jirti. Gaafa sana baay'een gadde. Maaliifi gaafa qophii sanarra dhufnu namni dhimma ishee godhatee hin jiru. Namni ishee yaadatees hin jiru. Qophii sanas kan qopheessaa ture isheedha. So sun baay'ee baay'ee natti dhaga'ame. So wanta akkasii immoo baay'eetu jira. Lakkaa'een waan guyyaan itti gaddee garuu tokko kan. Hawwii, hedduu hedduun si galateeffadhaa. Haati kee Ilfinesh, Artist Ilfinesh nuuf isaadha. Jabaadhu, nuuf jajjabeessii, qabsoo haati kee eegalte kan ammoo galmaan nama ga'u Waaqayyoo si haa godhu. Ulfaadhu, yeroo biraa immoo sagantaa biraatti siifis daangaas ilfees bakka tokkotti argee sin dubbise baay'ee natti tola. Nagaa Waaqayyoon naaf jiraadhu. Galatoomii Abdish carraa kanaafi dhaamsi ani dabarsuu barbaadu amma beekumsa koo walaa jaallannu, walaa kabajnu, wal biraa dhaabbannu, wal malee waa tokko hin qabnu. Yoo obboleettiin kee waa tokko si biraa taatee sitti dhaga'amuutu sirree. Anaaf immoo Oromoon obboleessa kootii, obboleettii kootii, haadha kootii, abbaa kootii waree. Innaa isaan bira haa dhaabbannu. Wal cabsinu haa dhiisnu. Yoo badii qabaanne walaa gorsinu malee wal tuffachuun eessayyuu hin geenyu. Waggaa 100 bitamne, akkasumas waggaa 100 bitamnaa yoo gargar ba'uu kana yoo hin dhiifne. Kanaaf amantiin kan abbaatii, gandii kan abbaatii, namni gandatti dhalatu filachuu hin danda'u. Rabbi achitti suume jijjiiruu hin dandeessu. Kanaafuu isa warra nu miidhanaa jibbinu malee warra nu biraa jibbuuni bu'aas hin qabu, eessayyuu nu hin geessu. So amma beekumsa koo, amma yaada koo, amma jaalalan Oromoof qabuudhaaf dhaamsa kana dhiyeessa. So please walaa jaallannu. Akka wal hin jibbine nan beeka, garuu wal biraa dhaabbannu, walaa gargaarru, wal hin tuffatiin please, kanuman jedha, wanta kan biraa no. Dhiigaa goototaa. kaleessaa yaadanne alaa fi keessaan namoota wal taane qabsoodhaan gumaa jaallanii yoon baasnee duubattiin deebiinu lamuu dhiisine saamamneen jiraannu diinaan gabroomne dhumneetii dhabamna kaanee falmanne gabrummaa diinaaf addannee injiraannu salphanne. Ewaatiin bullansee, ewaatiin duynanse.